waan an gammachuu qabu sitti fakkaata waan amma ta'aa jiru kana Oromoon du'aa jira inumaayyuu waa tokko sitti bara wayyaaneen jirtu sana Oromoon du'u kun dhageettii qaba ture amma dhageettiin qabu beekta maaliif seete Oromaa miti kaa kan nutu walajjeesaa jira Oromoo immoo maaltu isa dhibere Formaati maal? Furmaanni warri biyya bulchanis dhaabbatanii ilaaluu qabu. Warri qabsoo bilisummaa Oromoodhaaf falmaa jirra jedhanis dhaabbatanii ilaaluu qabu. Gaafa arbi walitti bu'u kan miidhamu marga jedhamaa miti. Wanti isaan beekuu qaban awwallaalummaa kiyyaan laale. Yoon illee badii qabaadhe naa of kalchan. Awwallaala nama baranne illee nama barnootaan fagoon deemu. Ogummaa rabbinaa kenneen ummata kiyya biratti jaalalaaf kabaja argadhe malee an beekaa ta'ee miti kan isaan gorsu. Isaan warra na dhalchan, warra daandii natti agarsiisan, warra wareegaman, warra aarsaa meeqa kaffalanii na dura waa meeqa ta'anii beekan. Garuu aga wallaalummaa kiyyaatti waan naa galte tokko kan kolfaan hin godhina. Amma wanti jiru maal akka ta'e beektaa guyyo xiiqii walitti qabate namu akka walitti dhiyeenyaatti wal ijaare tokkummaan inni waggaa 4 keessatti wareegama nama 5,000 olitti wareegne dhufeen kun bishaan dhuguu jira almost zerotti deebi'aa jira. Okay, Jawaar Mahammad kana wallaalee miti kan Minisoota irraas dhufee bar qaamni amma aangoorra jiru kun akka wayyaanee faana ture kana wallaalee miti. Okay, qabsaa'onni gameeyyiin hedduun kan biyyatti galan hin beekamu kan ilmaan keenya jedhaniitu. Okay, itti fayyadamne garagalani nu qarqaaran qabsoo Oromoo kana galmaan gaani jedhamee itti waliin shubbisamaa ture bar akka ajaa'ibaatti machii hamaa keessa ture uummanni keenya hundumtuu. Okay, sana booda ijoolleen ibidda baattee ijoolleen Oromoo lixaa fi kibba Oromiyaa kana keessatti gaafa mul'achuu calqabamu waliigalteen dhabamaa gaafa deemu isa sanatu bal'atee dhufe sadarkaa kanarra gahe. Innis yaalan hayyoon Oromoos yaalan qaama biyya bulchaa jiruu fi ijoollee keenya sana faana araarrakki bu'umu yaalam sana keessa saayinsii sana keessa deemaa ture achi keessa seenee hin borcuan nama siyaasaa miti. Jidduu isaaniitti waliigaltee dhabameen uummanni keenya sakrifaayii amma kanaa kaffalaa jira. Eenyutu itti gaafatamu kanaaf? Itti gaafatama lachanu akka kiyyaatti. Mootummaa fi qaamni mormu. Qaamni mormu. Kanaafuu seena Oromoo sadarkaa Oromoon keessa jira kanaan fakkeenyaaf Oromoon isaati adda naannoo jiran keessa naannoo namni keessa du'u jiru kan namni baay'inaan keessatti dhabuu jiru Oromoo. Kan akkamitti ibsita akkamiin laata? Amma beektaa sana keessa seenee borcuuni tarii wallaalummaa kiyya kaasuu danda'a. Akka Oromoo tokkotti maaltu sitti dhaga'ame caalaatu Oromoodhaaf iyyaa turte yoo naan jette. Ijoolleen daggala keessa jirtus dhiiga kiyyaana. Okay? Gaafa isheen rukutamtee reeffa ishee Facebook irratti argu na dhukkuba keessa kiyya. Ijoolleen asii bobbaafamtee deemtu kunis maqaa seera kabachiisuudhaan Oromoo. Jarri walilleen booji'an beektaa yoo wal booji'anis akkaataa isaan disrespect wal godhan kana gaafa argitu Oromummaa keessi jibbisiisa beektaa. Oromoon Oromoo irratti dhukaasuu arguurra caala du'a wayya beektaa. Warri obbaafate warri du'e kun obbaafate. Warri dhume nu warra jiru lubbuudhaan jiru warra kana laalaa jirudha beektaa. Abiy Ahmad artistoota walitti qabee achirra waan tokko dubbatti. Namoota lubbuun hin jirru Taaddasee Birruu fa'a Jeneraal Waaqoo Guutuu fa'a waan nu sirbinuuf beektu waan isaan lubbuun hin jirree fi jettee dubbattee turte maal jechuu kan kee? Waaqoo Guutuun goota keenyaa miti Taaddasaa Birruun nuuf fannifame goota keenyaa miti. Way kana booda ka'ee Oromoo kana godhe jennaani hin jennuun bara. Kanaaf hin amannaa jechuudha. Kana booda ka'anii namni lubbuudhaan jiru beektaa seenaa hojjetes xureessuu danda'a. Seenaa namni seenaa xuraa'aa qabus immoo haareeffatee nama gaarii nama lubbuudhaan jiru abaaruufis hin rakkisa beektaa. Jajuufis hin rakkisa. Ka obbaafate amma laal Dr. Abiy akkuma filannoo irra bahe kun namni machaa hin jiru Booranarra agaa
harargee raga wallaggaatti wallagga raga namni qawween ayin hin jiru bar gaafa inni filatame speeshaalii naannoon ani itti dhaladhe kana Booranatti illee namni dhukaasa akka ture quba qaba beekta namni dhukaase bar gammachuu guddina dhukaasuu qofayyuu miti ilma abbaa gadaa jedhame bakka deemutti eeboo fardatti badhaasanii gaachanatti kennanii maaloo ta'e sana ta'e kana ta'e inni viizhinii mataa ofii qabaa mutiire. Jijjiiramni Abiyyi Ahmad jalqabe kun waggaa lama keessa taag deema deeme. Karaa sirriir jiraa warreen hin jira. Abiyyi Ahmad karaa sirriir hin jiru dogongor guddoo hojjechuu jiru warreen hin jira. Kan keessa kan fudhatanii. Baay'ee jalqabumayyuu waan barree namni na dursee qeeqeen jiru garuu dhugaa namaa baasuurra wikinasii namaa baasuutu namatti tiniin kun dhufe amma sirriirra hin jiru ana akkamitti sirriirra hin jiru seete inni Oromoodha harki isaa dhiiga Oromootiin xuraa'uu hin qabu akka wallaalummaa kiyyaatti maal isa gorsa beekta TPLF ummata Tigraayitti hudduu gatattee nu fixaa turte nafxanyoonni ummata Amaaraatti hudduu gatatanii Oromoo fixaa turan Mangistuu Hayilamaariyaam qofa beektaa kan jidduu irratti akkas ta'e namni kamu saba kamiyyuu keessaa dhufee aangoo qabatu kana booda akka inni aangoo irra turus kan godhu Oromoo akka inni aangoo irra hin turres kan gochuu danda'u Oromoo okay me Dr. Abiyyi kun Oromoo miidhaa jennu dantaa Oromoos eegaa hin jiru haa jennu gaaffii Oromoos hin deebisne haa jennu fincillis ka'e mormiinis ka'e akka inni aangoo irraa bu'us godhame eenyutu morra kora Oromoo dhaabilee Oromoo keessa isa karaa nagaatiin dorgomu isa afaan qawweetiin lolu kamtu dhaqee achi qabata innis gaaffii biraa bara. Namoonni hedduun Abiyyi Ahmad nafxanyaan butamee jedha qabsoon isaa Oromoon sirna kan keessa fayyadamuutu hin jirtu jedha Oromoo waan adda waan fayyad qabdi baala gizee dhamte gizee du'aati illee nattaak waan godhamtuuf. Warree baan deemaa beekta magaala kana keessa. Jira wanti inni fayyadame abaarsa nafxanyaa fayyadameera inni mormuu maal gochuu qaba ture akkam gochuu qaba ture jarri akkatti isaan disrespect wal gocha ela maal seete beekta guyyoo awwakkush naakkush jetti jarri waltuufi rakkoo hamaan kan jiru warra dhaaba siyaasa Oromoo kana oofan bira malee uummata bira miti dantaa wal dhabde isaanii kana fayyadamte gareen Habashaa yookaan gareen nafxanyaan Oromoo miidhaa jirti jechuudha. Of course amma walumaa galatti maal akka ta'e beekta akka Dr. Abiyyi waraana isaa ajaje akka Jawaar ajjeesu yookaan qabsaa Oromoo hayyuu tokko akka ajjeesu nafxanyaan halkanii guyyaa irratti hojjechaa jirti. Gaafa muummichi ministeeraa waanuma xinnoo bar waan guddaa miti bar gaaffiin deebi'een jiru beektaami. Meeqa fuulduratti hin deebisan hin beenu gaaffiin Oromoo waan guddaan turre bar biyyattii kana keessatti akka arjummaa isaatti waanuma xinnoo waanuma Oromoo urgooftu kan yoo godhe qullaa sirbiti baatee bar nafxanyaan miidiyaa ishiitiin FM jiru hundi jechuudha yoo nagnoo waan isa gaafa amma farda kana laalu nanaara beekta farda hatame farda nu jalaa hatame kanarra taa'anii hin qaanofneen nama qaaneessiteedha inumaayyuu immoo suura kaa'anii cimaan. Dhaloonni kun waa'ee farda kanaa gaafachuu qaba barbaachisaa taanaan beekta. Fardi abbaa qaba beekta. Warri Minilik leellisu fardi kasaatii jedhu maal jettaan fardi kasaatii inni farduma isaatiin dhufee. No inni calqaba harree yaabbatee dhufe. Gara Oromiyaa gaafa seenu seenaa jedhaa bara caaluu miti kan jedhu. Seenaan immoo rirmi nyaatu beekta. Seenaan seenaadha. Okay? Yaabbii fardaa isatti beekanni amma waa'ee Adwaa faana wal qabate warri lole kun tuulama kana fardaan dhaqee dhukkee irraa kaase minni wotoorra ka'ee danda'a yookaan qabaniif ittiin deema ta'an beekamu ammas bari ijoolleen gaafa fakkeessitu siidaasaa bukkeetti gaafa Adwaan kabajamu ijoolleen jijjirti farda jalatti qabanii kan diddeemu. Sangaa farda si jalatti hin qaban yoo yaabbii dandeessedha kan yaabbatu. Namoonni siidaan kun kajiganii jedha siidaan kun yoo jig. Fardi akka fardi kan Oromoo. Fardi kan Oromoo. Akkam tolcha. Farda akkamitti jigama. Akkam tolcha. Kajige yoo inni isaarraa jigsan malee. Okay gaa inni. Walumaa galattan fardi abbaaf deebi'uu qaba inni dhaloonni hin deeffata baay'ee.
anaaf sirratti hin ta'in malee inni waan hin oolle beektaa waan amma Ameerikaa kana keessatti ta'aa jiru beektaami biyya qaroomte biyya guddatte yakkamaa beeki Miniliksiif yakkamaa moo oh my god ani inni reeffaa miidhammaa ekeraadhanni jechuun seenaa rirmi nyaatu siin jedheera seenaan immoo dhugaa kan sobaa jedhu kan dhugaa jechuun akkamitti namni kana na godheera jedhee sobaan si himata nama lubbuudhaan hin jirre aannolee irratti kana godheera calanqoo irratti kana godheera gaafa jedhamu aboo bara sana inni barkanaan mallatteessa jedhan warri harkaan mallatteessu warri maastarsaa fi digirii fi PhD qabu baran mallee ulfajjeesaa jira beektaami inni bar sanatti doofummaa sanaan harma yoo mure harka yoo mure maalin tiniga doofaa waan ta'eef miti qotee bulaarra kan farda hatu kan farda saamu walumaa galatti yakkamaa beeta mangisti keettee Oromoon lolti wanniin isa khasiidaan isa beeta mangistu kan palaasi mootummaa keettaa sun akkamitti ilaaltate maltee fi wanni sun rifadheeraan maaliif seete tokkoffaa ekeraa achi keessatti yaadannoo ekeraayyuu gochuun sirrii miti nama intini nan yaadda'aaf wanni maaliif seete warra achi keessatti suurri isaanii bocame hundi garaagarummaa amma uumame sabaaf sablammii biyyattii kana keessatti roorroon ammallee hiikkaan arganne bar yakka isaan raawwatanii ni beekta okay dhimma godheef isatu beeka waan godheef garuu akka kiyyaatti ta'uu malle maaliif nama harki dhiigni ummata qulqulluu harka jiru ekeraa akkamitti yaadannoo gootee mana kee qarqara goota hin ta'u inni akka kiyyaatti gaa kun sii gale dhubirratti saatiin qabnu waan deemuu jirtu fariifachuu jirra namootni hedduun agammaa keessumaa warri sirnaaf xinyaa leellisan Atseen Minilik difend godhu namichi kunini nama Itoophiyaa holy war waraanni inni Oromoo irra godhu waraan qulqullootaa jedhanii warri yaadin jira kanaaf deebiin kemaa qaamni miidhame immoo holy revenge jechuu danda'a beektaa isaan sirrii miti wal an kannaan galle silaawoo isaan nabiyyii miti yookaan isaa Iyyesuusii miti namumaa miti ummanni yakki irratti raawwatame yakkamtoota jedhee malee sabni isaa lafarraa dhumuu qabaa hin jenne bar ummanni Oromoo yakkamtoota yaa amma laal biyya faranjii kanatti gurraachannaa luka dhiqan argiteetta warri adiinam maal beekwam abbootii isaanii yakka sana dalaga miti qaroomuun akkasii beeka wallaalummaatti itti taphataa bar odeeffannoo jajjabduu dhagaye dhossatante jechuun nam mormatiin ragaa waan qabuuf jechuu qiyya Hacaaluu Hundeessaa jirraa maalan jirraa amma immoo ees jirti sirbeer qopheesse obba'uu jiraa jedhan istuudiyoo kee jiraachuu iyyuu qub qaba hin mormatiin ati na basaasita jechuudha sin basaas dhugamuudhaan tan callaa onni naa dhugamuudhaan dhuga garuu hin baane sirboota hedduu hojjechaa jira rakkoon qabu waan ka'uu hundaaf kadeebii ta'uu hedduu jira guyyaan itti ba'u gaa hin ba'a gaafa ba'u istuudiyoo keessa dhaqxee kan hojii hojjechaa jiru yoo quba qabaate akka biltsiginnaa birrii naan kennin akkamitti quba dhabde kanan qulqulleeffanne Hacaaluu Hundeessaa boonsaa dhumirratti loqoda hangafa Oromoo kana jaaladha beektaa ka booran ittiin haasa'u afaan kana baay'ee jaaladha inni biraan akkaataa itti dhiyeessitullee bareeda wanti hojjetamuu qabu karaa gama miidiyaa keenya miidiyaa afaan Oromootiin banaman hundi isaanii otoo tokkummaa Oromoo irratti tokkummaa ishii TPLF ittiin xiqqoo goone sanarratti otoo hojjetame ulfaadhi galatoomii Hacaaluu Hundeessaa dhumirratti addaan ba'uun dura sirbi tokko nu affeerta addaan baana sirba Hacaaluun nu affeer dhageen jirra bullee barii arguuf garaa nu bal'isee yaanuyi yaawa irraanfachuuf sirba Hacaaluu Hundeessaa jirraan irraa gallaa Hacaaluu Hundeessaa artist Oromoo beekamaa jir maalan jir
ees jirte sirbaduun dhufuu jira Hacaaluu Hundeessaa hoomin rakkaat gamgamaan dhufe waan jira yaayuu darbatee qabsaa Oromooti artist Oromoo beekamaa biltsiginna irra birri fudhate dhaniin fudhannee yaayuu saniin jedhee waan jira Hacaaluu qorannee fuul duralleef gaafinni sirbabaas bal'inaa walitti deebinaa waan nu daawwattaniif galata qabdu sagantaan keen kun har'a jalqabee keessuma Oromoo miidiyaa neetwoork irraa gara dhaddacha dubbii jijjiirame jira anguyyoo waaroo abba jirma tur ulfaadha ace